injeeqin mana injeeqin isa cufuu dandeessa. attaaf ela akan siin jedhe ela attaakii dhuunfaa taanaan dhuunfaadhaan adeemnu. No. karaa hafuuraatiin barattee waan qabdu teoloojii jira taate maastartii isaa digirii soo ta'e karaa barbaadde nama madaalii kee rasii taa'aa siin jedhe bar an eeyyamamaadha. Isa karaa sana soo deemte barachuun danda'an beektu isa. Kanaafuu yoo baratte fidi madaalii kee teoloojii maal baratteeti digirii qabda moo diploomaa qabda maal qabaate No, anamma macaafuma qulqulluu keessa galtee akkatti borcitu siin eeyyamu maaliif? maal eenyutu eeyyama itti namantu waanta ta'eef. ati eeyyama dhorkuu fi kennu eenyu sii kennu kan sii kennisiif. Jechuun seera qabeessaan deemuu qabda. Seera qabeessa maal beekta? Seera qabeessa miti maaliin bartee siin jedhan? Seera qabeessa akka ta'e akka hin taane maaliin barte? Miti seera qabeessummaa kee asirratti loogoo maxxansii seera qabeessummaa kee beeksisiitii barsiisu uummata. Seera qabeessa maali? Loogoo fidiiti seera qabeessummaa kee fidiiti. Macaafnuu namni seera qabuun barreessin akkamittiin seera na gaafattaa siin jedhe man. No, hojii natti hojjettu hojii macaafa qulqulluu karaan taane ni kaarta. Karaan taane dogoggortaa. Ragaadhaan namoonni maal taane shobboo ko beekumsa qabdaame mi'aa gabaabsu dubbii gabaabame. No, maaf si barbaachise kaayyoon kee maal Daraara namoonni as taa'aa jiran pilis nan jeekin mana seeraa walirraa barataa turre yoo beekumsa qabaatte isaan karaan taane hiike kunoo karaan taane hiikte obboleessa kiyya farhaan. Wanta ati karaa sirrii hiikte takkaan jiru ani silaalaan ture. Fakkeenyaaf. Wanta ati tokkumayyuu ammayyuu lukkisii tokko asirra jirtu kana karaan ati jaanjisartu. Daraara. Akkasiin jedhe lukkisiinuma tokko fidite. Waan seeraan hin hiikne sana kunoo bakka kana seeraan hin hiikne. Macaafuma keessa akka galtuun barbaachisu maaliif already itti namantu? Macaafa kee barsiisi. Sayyee galatoome ayyee. Si galee uummatan burjaajessiin asirratti. Ishi obboleessa koo ulfaadhu bakka kanuma natti muu dhufte siin barsiisuuf eenyutu eeyyama sii kenne? Maal la barsiifta? Ani siin barsiisa. Ani barsiisan jenne eenyu hojjettu? Isin mootummaadhaan deemtu jechuudha malee waaqayyo keessan akka isin barsiistan isiniin eeyyamne jechuudha. No, seera mootummaa kabajuu qabda amantii kee wanti adeemsifachuudhaaf. Gaaffiin gaafadhee waa'ee seera amantii sin gaafanneen. Amantaadhuma kana wangeela kana akka barsiistu eenyu si eeyyame sis ta'ee paastorotas ta'e eenyutu eeyyame siin jedhe waaqayyo eeyyamee jira. Musliimoota dhorkee nuuf nu eeyyame hojjette ragaan agarsiisi. No, waa'ee amantii kee irraa barsiisuun mirga qabda. Amantii koraan jenne wangeela si gaafadheem. Wangeela maaliif waan itti namanne maal hojii keessa galtee laaqxaadha amma qabu. Bakka ishi galatoo bakka ishee gadaagaatti ayyee nama biraa waan hin beekne irraa laaqin uummatan burjaajessiiniiti. Ati waan gochaa jirtu. Sineef ishi dhufte daraara ati dhufte inni beektu maaliif waan ani burjaajessaa ole namaaf ifan gootu. Wanta tokko gaarii goote hin jiru. Ishi ifa godhi mina dhaggeeffadha waan an dubbataa ole teksii tokkoon kee tokko fudhadhu ibsa godhi meesii dhaggeeffadha kunoo cal jedhe. Jechuun ani nama waa fudhatu nama waa dhaga'u faana naasa'een itti hima malee nama waa naasa'een kunoo kiristaanotaas keessa burjaajaa oolan jettee jira miti jaratti mi kunoo si dhaggeeffadhaan kiristaanotaas keessa burjaajaa jirani ani burjaajessee itti miti. Waa'ee kee haasa'uun barbaade ani. Uummanni kun waan godhe hin qabu waa'ee kee sillaala yeroo hundaa waa'ee kee haasa'uun barbaada. Ishaayyee galatoomi waa'ee koo bakka yeroo biraa kophaatti dubbanna naaf si rakkoo keessaa haasa'uuna malee uummata irratti. Kanaaf waan gootu amantii kee karaa sirriin dabarfadhu kan kee irratti hundaa'ii waan nama biraa keessa galtee. Galatooma ayyee gorsa keetiin. Laaqiin ani kanuma dhaamsi koo nagaadha. Bareedaa koo ishi tole ishi korma koo ayyee naa ulfaadhu galatooma. Gorsa kee fudhadheera galatooma. Jechuun waan babbareedaa waan isinirraa waa barachuu dandeenyu uummata barsiisaa biraazil. Ishi abbaa koo ishi tole ulfaadhu ayyee ishi galatoome. Akkatti immoo afaan toltee otoo uummata barsiiftee waan sirrii tokko otoo gootee baay'ee bareeda ture. Maasin arrabseeree ammas baru afaanuma toleen sirraa fudhataa jira jaraanis baay'ee waan si hordofaa tureefanii dubbachaa jira waa irraa qofa miti baay'ee sillaala. Ishi ulfaadhu jedhe yoo dura afaan hin tolle ammoo afaan sii tola kamaa labbaa isaatii ishi abbaa koo ishi. Ishi galatoom yeroo gaarii. Galatarraa fayyatillee halkan gaarii siif haa ta'u. Dastaa. Oye. Nagaan kee fayyaadhaa? Nagaa galata Waaqayyo. Galata Waaqayyo isa kam? Waaqayyo sana uume. Eenyu kan si uume? Waaqayyo. Waaqayyo isa kam? Ani Waaqayyo tokkuman beeka. Waaqayyo isa uumaa beektaa? Isa kami kan uumu? Waaqayyo sadiitu jira beektaa amma keessan biratti Waaqayyo ilmaa jettu kan abbaa jettu hafuura qulqulluu jettu
malee Ani Waaqayyo gaaffii sadii si walitti gaafadhe hidha. Waaqayyo isa kamtu si uumee dubbi gaafa Waaqayyo abbaa moo Waaqayyo ilmaa moo Isa Waaqayyo lafa jettu keessa. isa lafa isa lafaaf samii uume beektaa? Eenyu inni siin jedhe kan inni si uume sun lafaaf dachii uume sun eenyu? Waaqayyo afaan Oromoon hin jiru Waaqayyo. Eenyu Waaqayyo sun Waaqayyo abbaa moo Waaqayyo ilmaati? Waaqayyo tokkicha. Ilmi abbaanii hafuurri qulqulluun tokko waan ta'eef tokko. Aha, kan si uume jara sadantu si uume jechuudha? Sadii miti tokko. Ikkoo sadan Sadii jedhamu. eenyu tokkoon sun eenyu? Tokkoon sun natti mikaa? Waaqayyo. Waaqayyo isa kam? Waaqayyo Waaqayyo isa maqaa afaan hundumaa. Oromooti. Waaqayyo isa kamii? Waaqayyo isa kamii? Yahweedha moo Jesus Christ sun waan gaaddiidha wangeelli waamne kaa wangeelli kan waame maqaa biraadhaan. Waaqayyo tokko. Isa lafa kanaaf samii kana uume. Kan lafa kanaa uume eenyudha? Kan siin si uume eenyudha si gaafadhan? Yesuustu si uume moo? Waaqayyo abbaa si uume moo? Isa kami? Bakka walii galuu hin dandeenye. Iyyasuus kan jedhamu Iyyasuus jechuun kan inni bara 2000 darbee dura kan inni itti nama ta'e nama kan ta'edha malee Ilma kan jedhamu. Iyyasuusumatu nama Ilmi kan jedhamu. ilma kan jedhamu isa namatti mul'atedha. Kanaafuu durayyuu ilma ture moo hin turre inni? Durallee ilma ture abbaa wajjin ture. Kanaafuu kan si uume ilma moo abbaadha? Kan na uume Waaqayyo. Iddoo tokkotti Waaqayyo jedhamu. Kanaafuu Waaqayyo sana keessa abbaa moo ilma si uume? Ilaa Yesuus Kiristoos sagalee dhala. Sagalee saba hunda uumedha. Atamma ilmis abbaanis tokkuma Waaqayyo na uume jette miti? Ani immoo abbaan Sitti maal qofa jedhama? si agarsiisu? Fudhatta? Dhaggeeffadhu xiqqoo ishee. Abbaan qofti akka durbaaf dhiira godhee uume si agarsiisuun fudhattaa usiin jedhe. Xiqqoo ishee na dhaggeeffadhu jechaan jira. Maal si dhaggeeffadha reessitti maan jiraam? Ati kan si uume Waaqayyo ilma moo abbaadhaa jennaan lakki Waaqayyo tokko chan uume jarri lamaan Waaqayyo tokkotti. Ani immoo abbaan qofti akka dhiiraaf dubara uume si agarsiisu usiin jedhe abbaan qofti. Iyesuus keessa kan hin jirre. Fudhatta? Ammayyuu anaafati warratti wal dhabne waan xiqqoo tokkodha. Umarratti waliin Waan namni baay'ee jedhe. Meelaa Kan dhaggeeffadhu jedhe. xiqqoo ishee. Ati Waaqayyo kan uume Yesuusis abbaanis hafuurri sadanuu na uumaniiru tokkichummaa isaaniitiin jette. Ani immoo Waaqayyo abbaa bichaa akkas uume si agarsiisuu iyyuu siin jedhe. Dhaggeeffadhu. Akkam nagaa keeti? Sagalee keenya wal fuudhime. Hayya, waan gaafataa jiru tokko ture. Gaaffiin keenyas Yesuus Kiristoos namadha jechuun nama gaafachiisaa iyyuu jennee haasa'u turre. Mee maal jettaati? Nama gaafachiisaa seeraan. Nama gaafachiisaa. Sagaleen kee baay'ee fagoodha garuu affanamee jira. Okey, dhaga'aan jira. Hayyee kee affanameera xiqqoo ishee hayyee sirreessi yaase. Yesuus Kiristoos namadha fi waaqadha fi Nama ta'uusaa walii galla. ayyee Waaqa ta'uusaa irratti immoo waliin gallu. maaliif? Waaqa waan hin taaneef. Macaafni qulqulluun ragaa ba'a waaqummaa Yeroo si mijaate haasofta isa waliin haa xumuru tole. Macaafni qulqulluun ragaa ba'a bara. Lakki macaafni waaqa ta'uusaa ragaan ba'u macaafni. Warri mooditara qabdamee kiristaanota wal harkisaa. Hayyee macaafni ragaan ba'u waaqa ta'uusaa siin jedhe mee waaqummaa isaa nu agarsiisi. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irraa kaastee argachuu dandeessa bara. Waaqummaa isaa sirriitti lafa kaa'ee jira. Hayyee mee maal jedha? Jalqaba sagalee ture. Sagalichi waaqayyoo ture. Sagalichi ofii macaafni waaqayyoo Yesuus sagalee ture? Sagalichi wati ture. Yesuus sagalee ture? Macaafni.
maayikii qabaa laata intini kee? Maayikii fayyadamta? Laakki akkasumatti. Maal ta'e kan kaanii waan dhaga'ama sirriitti. Mee akkan jedhe sagaleen suni Yesuusiin ture? Ishi sagaleen suni sagalee kan Waaqayyooti moo sagalee biraati? Gaafa jettu ifa godhanii gaaffii kee. Sagaleen sun sagalee Waaqayyooti moo sagalee biraati? Ofii masaayyuu Waaqadha sagalichi. Kanaafuu gaaffiin si gaafadhe sagaleen sun sagalee Waaqaati moo sagalee biraati? Sagalichumti ofii masaatii Waaqadhaan jedhe. Kanaafuu sagaleen suni sagalee Waaqayyoo miti jechuudha. Okay, ofii isaa Waaqa malee ofii sagalee Waaqayyoo miti. Sagalee sirreessi gaaffii kee ifaa godhi gaafa gaafa. Reeffatteedha gaaffii koo akkan siin jedhe sagaleen sun kan Waaqayyoo miti iyyuu siin jedhe. Ofii isaa Waaqa malee. Sagalichumti Waaqayyoodhaan jedhe makkeechuun koo Waaqadha. Sagalichumti sagalee Waaqayyoodhaan Waaqadhas. Hayyee mee kakuu haaraa duratti kakuu haaraa dura sagaleen kun ture moo hin turre yoo jiraate ragaa naa kenna. Ture. Naa kenna ragaa. Achumarreera hongeeloo Yohaannis boqonnaa tokko. Kakuu haaraa keessaa miti kakuu moofaa keessatti bara Museefaa keessatti hin ture moo hin turre sagaleen kun maqaan sagalee jedhamee kenname kun. Akka achumarraa lafa sii kaa'eeraan jedhe iddoo biraa deemuu hin barbaachisu bara. No akka bara kan si gaafadhaani warri isin amma kakuu moofaa keessatti sagaleen kun Yesuus jechaa jirtan eessaa fiddanii barreessitani. Museen hin barsiisne, Abrahaam hin barsiisne, Isaayyaas hin barsiisne sagalee kana eessaa fiddanii har'a dubbattan moo duruu jiraasiin jedhe yoo waan dur jiru ta'e fidaan nu garsiisa. Yoo waan hin jirre ta'e immoo yeroo booddee waan namoonni uumanii jechuudha. Waan itti beeku waan itti hubachuu qabdu wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaasee guutummaan isaa waan hin haasa'u sagalichi waan hundumaa gaafanne erasitu amma waa dogongoore innis maalinni waan ati dogongoorte tokko jira innis maalinni sagaleen kun ofiisaayyuu Waaqayyoodha naan jette moo sagalee Waaqayyooti jennaan lakka ofiisaa Waaqayyo malee sagalee Waaqayyoo miti jette. Erga sagalee Waaqayyoo miti ta'eeti hafuurri kun ofii Waaqayyoo ta'uusaa mee kakuu moofaa keessaati bara Musee, Abrahaam, Nooh, Isaayyaasitti Isaayyaas raajaa Daawwitiin illee waa Yesuusin dubbatettanii miti kaawwannettan mee fidaan agarsiisaa hin jiraa usin jedhe dur. Ilaa akkas jedha sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi Waaqayyoo bira ture. Sagalichi ofii isaayyuu Waaqayyoo. Inni kun jalqabumaa jalqabe. Ekkoo na gaafachaa jirtan. Nama dubaraarra beekte jedheensi gasheetti qoosheeti dhiira waan taateef wanni si gaafadhe kakuu moofaa keessatti ilaali waan si gaafadhe kakuu moofaa keessatti sagaleen kun Waaqayyo ture kan jedhu duruu hin jira moo waan haaraa kakuu moofaa keessatti Yohaannis faa dubbatanidha siin jedhe. Sagalichi waan hundumaa dura akka ture koo ragaa sii ba'aa jira kunoo bara. Ati isa kan barbaaddeeti. Waan ani barbaade moo? Waan Yohaannis jedhe kana barsiisonni kana dura darban nabiyyoonni kana dura dubbatan barsiisanii jiranii Yesuusin dabalatee Yesuusu barsiisee ture tokko Yesuusin barsiisne yoo ta'e Museen barsiisee ture Yesuus Waaqayyo sagalee ta'uusaa yoo Museen barsiisne Abrahaam barsiisee ture Abrahaam barsiisne yoo ta'e Nooh barsiisee ture Nooh barsiisne yoo ta'e Isaayyaas barsiisee Isaayyaas barsiisee yoo ta'e Daawit barsiisee moo ammuma Yohaannis tureef dhufe akkasumas jechaa jiraadhaan kun jecha Yohaannis immoo nabiyyoonni ka barsiisanidha jedhe si gaafadhe jecha nabiyyootaa ta'oo jette ragaa naa kenna Yohaannis qofatu jedhe yoo ta'e nagaadhaan taa'ee jennaan ammanu. Amma waan itti hubachuu qabdu. Gaaffiin koo garuu sii galeera. Naa galee dhaggeeffadhu waan itti hubachuu qabdu. Museen fa'aa utuu hin dhalatin iyyuu Abrahaam fa'aa utuu hin dhalatin iyyuu abboonni amantii kanaan dura darban utuu hin dhalatin iyyuu sagalichi tureera. Ikkoo ragaa naa kenni kakuu moofaa keessaa siin jedhe obboleesso. Utuu isaan hin turin iyyuu tureera sagalichi waan ta'eef waan addaa waan hin siif fiduu qabu. Barsiisaniiru jarri. Waan hundumaa dura ture. Isaan dura iyyuu tureera jechaa jira. Ishi barsiisanii. Gaaffiin koo barsiisaniiruudha. Kunooti kan barsiisaa dhabni sagaleen isaa. Kan ammaa kan dubbataaru Yohaannis kan si gaafadhe Yesuus barsiiseera akkas jedhe. Museen barsiisee. Abrahaam barsiisee. Nooh barsiisee. No, ani kakuu moofaa keessaa si gaafadhe kan Yesuus dubbate jiraate moo kakuu haaraa jaasirraa fudhadha. Yesuus hin jechaadha. Yesuus ka barsiise moo? Kutaa maganarraati Musee fa'aa dura akka ture. Isa mootummaadhaaf fi lubummaadhaaf qophaa'ee jira. Siin dubbisa. Lakkoofsa tokko irraa kaasee. Lakkoofsa tokko kaasee si dubbisa. Waaqayyo gooftaa kootiin diinota kee ejjata miila kee hamman siif godhutti
ati gara mirga koo taa'i jedhe. Waaqayyo ulee mootummaa isaa aangoo kee mul'isu xiyoonii kaasee in erga. Diinota kee gidduutti mo'i hin jedhanis. Guyyaa ati macca kee gaggeessitutti namoonni kee jaalala isaaniitiin ofi in dhiyeessu. Dargaggoonni keessi akka fixeensa barii ganamaatti simboo qulqulluudhaan siif in boo'u jedha. Ayye. Lakkoofsa tokkorraa dubbisi lakkoofsa tokko. Waaqayyo gooftaa kootiin diinota kee ejjeta miila kee hamman siif godhutti Waaqayyo ni jedhu sun eenyudha? Faarfannaa Daawit faarfannaa afur qulqulluun guutametti faarfata waa'ee Yesuus. Nan beeka sanatti nimi nan beeka. Daawit kuni Waaqayyo koo gooftaa kootiin kan jedhu Waaqayyo isaa inni. Waaqayyo isaa waaqaaf lafa uumedha. Eenyunni? Waaqayyo isa jiraata. Allaa miti. Waaqayyo isa jiraata. Inni eenyu? Waaqayyo isa jiraata. Ko Waaqayyo jiraata eenyudha? Waaqayyo abbaa. Galatoomi kan namaaf dachii uume Waaqayyo abbaati jechuudha tole. Waaqayyo koo gooftaa koo maal godha jedhee? Gooftaa kootiin diinota kee hamman miila kee jala siif kaa'utti as gara mirga koo taa'i jedhee jedha. Gooftaan isaa Yesuus Kiristoos. Okay. Kanaafuu Waaqayyo dachii uume Waaqayyo abbaan haa ta'u Israa'el immoo gooftaa koo jedheen jechuudha. Yesuusin immoo gooftaa jedhee jechuudha. Afur qulqulluun immoo faarfataatti. Isaayaas keessa illee jira 42 keessa. Rakkoon hin jiru itti deebina. Kanaafuu Waaqayyo koo jedhe suni maandee lachifadhu waan tokko rifama. Maandee lachifee. Kanaafuu Waaqayyo koo kan inni jedhe suni Waaqayyo isa abbaatis samiif dachii uumedha. Yesuus Kiristoos samiif dachii hin uumne jechuudha. Lammaffaa gooftaa koo jedhee kan waame Yesuusin jettee? Hayyee akkamitti barte? Akkamitti barte jette? Macaafuma faarfannaa boqonnaa 110 sana keessa iddoo biraatti hin deemta. Bakka kana irratti akkamitti barte mee gadi dubbisne lammaffaa dubbisitti yaani tisike. Waaqayyo akkuma lubummaa Melkiseedeqitti ati luba bara baraati jedhee kakateera. Inni kana hin gaabbu. Gooftichi mirga kee jira. Laali dhaggeeffadhu. Kasuute lakkoofsa lamarratti dubbanee sadiitti dabarra. Lakkoofsa lama. Waaqayyo ulee mootummaa isa aangoo kee mul'isu xiyoonii kaasee in erga. Xiyoonii kaasee in erga. hin ergaa jechuudha. Mootummaa eenyu kan mul'isu? Mootummaa kee kan mul'isu jedha. Akkoo mootummaa eenyu? Waaqayyo ulee mootummaa isa aangoo kee mul'isu xiyoonii kaasee in ergaa jedha. Faarfannaa diinota kee gidduutti mo'i hin jedhaanis jedha. Qoy. Kanaafuu mootummaa eenyu mul'isuudhaaf mootummaa Waaqayyo. Yesuus Kiristoosiin jecha jira. Kanaafuu mootummaa Waaqayyo mul'isuuf dhufaa jiraachuudhaaf. Mootummaa Yesuus. Itti fufi dubbisi. Sadii. Guyyaa ati macca kee gaggeessitutti namoonni kee jaalala isaaniitiin of hin dhiyeessu. Dargaggoonnis maal jechuudha? Dargaggoonni keessa akka guyyaa ati macca kee gaggeessituttidha. Maal jechuudha? Macca hin beektu? Hin beeku natti. Macca jechuun sabadha. Hayyee gaafa inni saba isaa gaggeessu namoonni isaa jaalala isaaniitiin of dhiyeessu. Hayyee sabni isaa eenyudha? Sabni isaa saba warra dubbisa dhaga'anii Waaqayyo amanan. Warri sagaleen deebisaa irratti ijoollee luba akka Malkiiseedeq bara baraan dheeni miti. Kanaafuu Waaqayyo jedhee kan Daawit amanaa ture sanaatis Waaqayyo tokkicha jetta Yesuus Kiristoosin lubadha jetta Waaqayyoon jettuuni. Amma akkan hubadhete Yesuus Kiristoos jireenya bara baraa kennaa ulfinas immoo Waaqayyo wajjinitiin ulfina wal qixa qaba.
Isa Akka tirumna namaatti moofaa keessatti isa kakuu moofaa keessatti haaraa keessatti tirumna ka ammas hin jedhe ka haaraa keessa moofaa keessa jiru kana haaraa keessa jiru kana maal jetteeti kanatti fudhattu akkuma inni waaqayyoo kana sii kenna jedhe waaqayyoo lafaaf dachii uumetu jira naan jetteeme kanaafuu waaqayyoo lafaaf dachii uume suni Yesuusiif akka inni luba isa taasisu amantee jirta isa malee kan lafaaf dachii dhumne amantee jirtaame hin fudhatta kana. Yesuus Kiristoos yeroo Waaqayyo lafa buusan dachii uumes Waaqayyo bira ture be. Isa bira ture sin gaafanne garuu haasaa amma dubbanne irratti kan lafaaf dachii uume sila naan jette sana waaqayyo inni abbaadha jedhamu samii fi dachii uumuusaa sana hin amantaame. Eeyyee namanna. Kanaafuu waaqayyo abbaatu sabaaf dachii uume jettanii amantu. Itti fufi. Eeyyee. Yaati cufadhu akkoo miti tirgiste isa faana haasaa. Addaan itti fufi. Yeroon xumura yaasoof taate. Baay'ee. Nde? Maali kun? Tirgiste cufadhu meekiin kee banaadha. الله أكبر الله أكبر Addaamu الله Wayye. itti fufi kaa? Lakkoofsa dubbisaa. Gooftichi mirga kee jira. Guyyaa dheekkamsa isaattis mootota san caccabsa. Ayyee itti fufi. Inni saba lafa irraa keessatti firdii kan baasa. Ishee. Inni saba lafa irraa keessatti firdii hin baasa reeffasi isaan keessa hin guuta bulchitoota lafa irraas hin caccabsa. Ayyee. Reenfa akkam godhee nama keessa guuta Yesuus nama ajjeesuu dhufaa? Nama keessa guuta miti. Reeffasi isaan keessa hin guuta yommuu jedhamu amma fakkeenyaaf magaalaa tokko keessa nama 100 taatee yoo jiraatte namni 50 isin gidduutti yoo du'e reeffi isin gidduu guutee jedhama. Isa akkasii jechuudha malee. Haa ta'u sanuma jechuudha. Kanaafuu reenfa lafa guutuu dhufaa isaan keessa reenfa Naan guutuu deebi'aa namannatti bilbilee ba'een deebi'a. Eeyyen. Ba'een deebi'aa namannatti dawwalee. Ishi bayi deebi. Yesuus reenfa lafa guutuu dhufaa? Gaafa inni dhufu sana loltoonni bineensota gargaaruutiin isa waaqadhaa dhufu sana loluudhaaf baay'eedha. Reenfa isin keessa guutaa jedhe. Reenfan guutaa iyyuu isin jedhe Yesuus deebi'ee dhufee reenfa biyya ajjeesee fixee nama keessa reenfan guutaa? Bineensota gargaaruudhaaf warra lolatti ba'an loltoota biyya lafaa hundumaa yeroo hin kuteessu akkasumatti miti. Rakkoon hin jiru bakka kanatti amma waa sirraa fudhadheera Yesuus itti erga amanteeti Yesuus Kiristoos ganaa dhufee biyya ajjeesee reenfa lafa keessa guutuu dhufaa jechuudha. Galatoomii ishi Akkas miti. kana dabarreera. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Ada biraa qabda? Bineensa isaa lakkoofsa maqaasaa fi mallattoo maqaasaa warra akka namoonni fudhatan godhu namni mallatticha fudhanne immoo bituus gurguruus akka dandeenya isa godhu sana Yesuus Kiristoos isarraati mootummaa fuudhee mootota biyya lafaa caccabsee mootummaa waggaa 1000 nagaatiin biyya lafaa kana bulchuu hin dhufa. Yeroo sana ergamoonni isaa 12 wajjin dhufaniiti gosa Israa'el 12 mootii ta'u. Kana beekuu qabda. Wal keessan laaqeen ani kan si gaafataa jiru ka dhufee kan daawwitu waa'ee isaa dubbate naan jette kana si gaafataa jira. Ganaa dhufee reenfa singidduu naqaa jedhamoon jedhu. Dhufee jedhamite ilaali. Inni saba lafa irraa keessatti firdii hin baasa. Ayyee. Achiin ammallee bulchitoota reeffas isaan keessa hin guuta. Bulchitoota lafa irraas hin caccabsaadha. Bulchitoota hundumaa warra amma jedhan kana hin kuteesseeti. Bulchitoota kan biraa Reeffas immoo guuta miti. bulchitoota biyya lafaa. Kanaafuu reenfas immoo guuta. Eeyo. Ayyee galatoomi bakka kana fudhadheera Yesuus ganaa dhufe akka inni ajjeesuu ganaa reenfa lafa guutu baradheera galatoomi kan biraa ragaa biraa bakka biraa fidi kakuma ufaa kan hin Akka biraan fudhatin. Ani warra jetteetti fudhadhe Yesuus ganaa dhufe mootota cabsee reenfa immoo ganaa nama gidduu guuta biyya ajjeesee akka jette fudhadheera naa galeera amma kakuma ufaa keetti Yesuusin hin beeka ka jette agarsiisi ka biraa. Kabiraa immoo isa Museen isin dhagoota kanatti Waaqayyo raajii isinii kaasasa jedhedha. Inni immoo macaafa keessa deebii keessa jiranitti fakkaata isa illee siin baasa qoyee ammaaf nama biraa wajjin dubbadhu nama gawin gaggeessa suuqii keessa jira. Isa baasi qottoo yoo rakkoon hin jiru.